kanaani keenya abba gana gaa dhuftani dooktar Hirriboo Caalaati. Har'a kanaan isinitti mul'ufe akkuma mata duree irratti argitan waa'ee ulfaatinaa fi bal'ina mudhii nama tokko irratti kan xiyyeeffatedha. Wanti kun wanti salphaa fakkaata. Haa ta'uuti garuu yeroo ammaa kana ulfaatinni garmalee nama baay'ee miidhaa jira. Lubbuu nama baay'eetu sababa dhukkuba isaan dhufeetiin darbaa jira. Biyya keenyattis akkasumas immoo akka addunyaattis. Kanaaf wanti kun duratti biyyoota guddatan qofatti tureyyuu amma garuu biyyoota guddataa jiran keessatti illee baay'ee komanii ta'aa dhufee jira jechuudha. Ulfaatinni garmalee yookaan immoo obeesitii wanti jedhamu sun jechuudha. Kanaaf anisarra isuma san akka waan hubannoodha ni ta'a jedhee yaadu isinitti dhufe. Innis maalidhaa tokko ulfaatinni nama tokko ulfaatina qofa miti. Ulfaatinni nama tokko meeqas sirriidha. Ulfaatinni nama tokko hojjaa isaatiif sirriidha moo sirrii miti. Akkasumas immoo safartuun biraallee jira ulfaatina seeraan alaa kana yookaan obeesitii kana kan ittiin baramu. Innis maalidhaa bal'ina mudhiiti. So isarrattis bal'inni mudhii akkamitti ilaalamaa, akkamitti safaramaa, meeqatu moo sirriidhaa, meeqatu moo ulfaatina garmalee kana agarsiisa kan jedhanii isinitti muufan dhufe. Wanta kana salphaatti akkasinillee bartanii kalkuleet godhattaniitoo waan kana qixa sirrii irratti eeggattanii fan isinitti muufe. Hanga dhuma sagantaa keenyatti nu wajjin tura. Warri YouTube chaanaal keenya faaraa taatan immoo sabiskiraayib gochuudhaan wanta nuyi gara fuulduraatti gallakkinnu akkasin bira ga'u taasisaatanii jechuun barbaadan nu wajjin tura. Egaa hordoftoota keenya wanti kun egaa walitti qabaansaa amma BMI jedhama. Body Mass Index jedhama. Body Mass Index jechuun safara ulfaatinni nama tokko hojjaa isaatiif sirriidha moo sirrii mooti kan jedhudha inni adda baasu. So kaalkuleeshinii salphaa fi mataa isaa danda'e qaba. Isa isaanis biriiflii isinitti hima. Akkasumas immoo gosoota obeesitiin haala kamiin bakka meeqatti qoodama. Kan kiyya immoo meeqam keessa jira kan jedhullee isinitti hima jechuudha. So body mass indeksiin kun kaalkuleeshinii salphaa kana qaba. Garasitti darbuun dura garuu baay'ee obeesitii wanti jedhamu kun baay'ee komaniidha. Akka addunyaatti paarsantiin 13 naannoo 13% adalti yookaan immoo ga'eessota obeesiidha jechuudha. Ulfaatinni isaanii ol ka'aadha jechuudha. Obeesii waan jedhamu keessa boodasanitti hima san keessa jiru jechuudha naannoo 13%. So BMI kun kaalkuleeshinii mataa isaa danda'e qaba. Kaalkuleeshinii salphaa fi namni kamiyyuu namni herreeguma xiqqaa malli lakkoofsa beekuu danda'u kamuu kan herreeggatuu danda'u jechuudha. Innis kamitti herreegamaa body mass indeksii walqixxataa ulfaatina kiiloogiraaman jala hojjaa meetiraan iskweerii isaa ulfaatina hiroo hojjaa iskweerii hojjaa jechuudha. Garuu hojjaan sun meetiraan ta'uu qaba jechuudha. So fakkeenya namni ulfaatinni isaa kiiloogiraama 70 ta'etu namni ulfaatinni isaa kiiloogiraama 70 ta'ee fi hojjaansa seentimeetirii 175 ta'e tokko akkamitti BMI isaa baraa yookaan immoo ulfaatinni isaa kun hojjaa isaa kana sirriidha namicha kana an jedhu garuudha. 70 hiruu 1.75 iskweeriidha jechuudha. Kana jechuun naannoo 22.8 dhufa which is normal. So kuni akka kanatti herreegama. Egaa kanatti aansee kanaan isinitti immoo gosoota BMI kanarratti hundoofne haala ulfaatina garmalee kan itti kilaasifaayi goonudha. BMI kanarratti hundoofne yuunitii isaa kiiloogiraam per meetir iskweeriidha. Noormaal reenjiin jennu 18.5 hanga 25 noormaalidha. 25 hanga 30 overweight jedhama. 30 hanga 35 soddomaa ol obeesitii jedhama. Soddomaa ol obeesitii jechuudhaaf BMI kun soddomaa ol ta'uu qaba jechuudha. Soddomaa ol obeesitii jedhama. Soddomaa haga 35 kilaas 1 obeesitii, 35 hanga 40 kilaas 2 obeesitii yoo jedhamu, 40 ol immoo kilaas 3 obeesitii yookaan immoo morbid obeesitii kan jedhamudha. Inni kun egaa baay'ee yaaddessaa fi ulfaatina garmalee hamaa ta'edha. So obeesitii yoo jennu yeroo tokko borcii akka jechuutti fudhatama.
አታውቲ ገር ኦቤሲቲን ኩን ያው ጅጅጅ እንግሊፋዳ ኮምቤከም በርኖኒ ወላንሳ አፋኖ ተሻኒን ጫለኒ ካኒኒ ከነሙ ሰንኬ ሳሞኑ ብሪቲሽ እንግሊሽ ዳምባራኔ ሰንማፍ ካንሌ ዋምቤኑራ አፋን ናዋን ከኘ ቤኩት ጌደሬ ነመ ሁበቺሱ ቀምናዋንቴ አንገድ እንዳሜን አፋን ነሞ ታገሉት ጅጅራ ሰንማከሰዳ ኦቤሲቲ ከነፖርቼ ከጅቱት ይከመገሩ ቦርጪ ካናን ጥቆ ቦርጪ ኢንፖኒኒፕስ ኦቤሲቲ ሰባም ንሳስ ቦርጪ ጋር ፈጀደሙ ማሻ ገራቲፊ ጎጋ ግዱ በከፋሻ ጀደሙ ከይስቲ ጮም ንገር መሌ ጋር ፈኩፈሙ ቦርጪ ጀደማይቹላ ኦቤሲቲ እቹንገሩ ኡልፋቲን አከደመሰኒ ጀደካናት ኡልፋቲን ንመሰኒ ሆጃሳቲ ስኩዌሪ ሆጃሳቲ ሂረሜ ዋን ዘገው ሰንድረቱ እንዳይተቹ ነው ወሮሊ ሳተቹ ላ ካን ኦቤሲቲ ነው ማለት ሴንትራል ኦቤሲቲ ዳ አንኒ ቦርጪ ሱ ሴንትራል ኦቤሲቲ ይላማ ሴንትራል ኦቤሲቲ ወተ ሳማ ቦርጪ ኢኒፕሳይቹ ሶ ሰኒፋና ማ ኦቤሲቲ ካና አኩማ ቦርጪ ሰንቲ ወዳ ሳማ ወሩ ዲፈረንስ የማስኝ ጀሬ ካና ኖቲስ ጎዳ ሰኒ ጀቹ ፈኒ ሶ ኦጋ ክላሲፊኬሽን ኢሳ ካና እንዲ ቢራ ሰፈር ቢራ ሰፈር ኡልፋቲና ገርመሌ ካነቲ ሰፈር ድሬንጅራ እንስማይና ዌስት ሰርከምፈረንስ ደሞ ወከኒሞ ዶሚናንስ ሰርከምፈረንስ ለ ኤሮት ጅራ ወጅራ ወንቲ ሆነ ከሚት ሰፈራማ ቶኮ ለፌ ኢሊያክ ስፓይን ጅራማ ለፌ አንቲዮ ሱፒሪየር ኢሊያክ ስፓይን ንገኑ ጅራ ለፌ ያከናገራ ካነቲ በሄቶ ጅሩ ካና ለፌ ገረ ምርጋ ትራጀል ቀምና ለፌ ገረ ምርጋ እሺ ግድባቴ ርገምቱ ከነይቹራ ናምኒ ካሙዩ ፓልፔ ኩባንቱ ተቁደንዳ አቸረ ሜትራ ከኛዳ ሜራውኔ አካሲት ናንሲኔቶ ሜጀር ጎናይቹራ ይሮ ሜጀር ጎንገሩ ናምኒሱን አፉሮ ኤክስፓየር ጎ አፉሮ ባፈቴ ኡቱም ፉደቲን ርጋ አፉሮ ባፈቴ ፍቴ ጎዳ ሰፈራ ሰፈሬ ጂቦድ ናንሲኔ ሃንጋ አቺገውት ሰፈራ ይቹራ ሶ ሰፈሪ ኩን ኖርማል ሬንጅሳ ኢራፊ ዱበራ አብገርገሪ ኢራፊ ኖርማል ኢራፍ ኩንት ኩኒ ዲበተኮ አፉር ሴንቲሜትር አገሪ ተው ቀባ ዱበሮ ተፈሞ ሰዲተሚ ሰዲት ሴንቲሜትር ገሪ ተው ቀባ ይቹረ ወይስ ሰርካ ፍራንስ ይሁን ሶ ካና ገሪ ተው ቀባ ዮ ካና ወልቴ አኩመ ካና ይቹረ ነምን ኩን ኦፒሲቲ እንጀራው ካና ቀባያቹላ አይ ቲንክ ኢፈሲኒ ተየደ ያደ ወንቶን ኩን ኒን ሲሚሊ ዳር ደንዴስ ኖርማል ሬንጅ ሳሜካ ኢኩረ ሰደት ጥቃሽን ይገዲ ሞቴል አንደርዌት ኢል ዴንጀራ ማይቹላ ናማ ሄረነኛታ ቀባጀኔቱ ጀቹ ሬደንዳ ማይቹላ ቢኤምአይ ካና ኩረ ሰደት ጥቃሽን ይገዶተ አሰኒ ዮሊያው ሰይት ሬንጅራ ሶ ኡካዋንተ ካና ካና ኒ ሲንቲሙ በርባደ ፍቶኮ ኮንድሮ ሰኒጀረ ኦልፋት እንዲገር መለ ይከለ ኦቤሲቲ ኩን ባይ በበለቻ ዱፌራ ከስመዝ ሞ ኩቦን ንሳን ሰባ ሰዓት ዱፈን ዮን ካና ሄዱት ጅራሳንስ ከለት ኢደን ኩቦ ሱካራ ዱኩቦ ዲባ ዲጋ ኦልካይንሳ ዲባ ዲጋ አከስመዝ ሞ ኦልካይንሳ ኮሌስትሮል ዲጋ ከኛ ከኛ ከስ ጅሩ ኦካኒሞ ሃይፐርሊፒዲሚያ ኦር ዲስሊፒዲሚያ ንት ጀኑን አከስመዝ አልካናል ካን ኩሩፉ አልካናል ካን ኡካሙ ወንቶ ተከሰከዚ ካና ብለ ዋና መሳት ዱፍ ናምኒ ካሚዩ አንገሳ ደንዳሜን ኡልፋቲነሳ ቂጠ ኖርማል ሬጂ ከነገይሰ ጠገቹ ደንደው ቀባ ወንት ኩል ሜጀረብል ዋንቴ ዋን ሰበራማ ዳዋንቴ ናምኒ ካሚዩ ኡልፋቲነሳ ቂጠ ስሪ ከነገይሰ ጠገቹ ቀባ ይቹራ ረኮን ኩኑቶ ናማሳ ረንጋ ሂኒ ይቹራ ካንማኒ ሲንቲ ሙዱፌ ለዋንት ሲኒን ገሊኖ ጅራተ ሞ ኮሜንት ጀለቲ በሬሱ ለንዴሱ ካንማ ራፌ ቪዲዮ ከኛው ጃለተን ላይክ ጉቹ እንደገትና ፈያታ